Battakkee an battakkee funyaan hin qabu sinii galee. Haga furrii hin fudhadhu naa kennee jira, alhamdulillah. Garuu alhamdulillah dhaabbata akka ajaa'ibaan qaba. Rabbiin akka ajaa'ibaa dhaabbina naa kennee maa hinaafta? Hinaaffaa maa isin ajjeefti? Hinaaffaa maa isin ajjeefti? Komantiin maa bakkan dhaabbadu na dhorgitan? Komantiin maa bakka dhaabbadu na gootan? Moodeelastii jeessanii bakka dhaabbadu moodeelastii uummata uffatu uffannaan irraan bareedne jechuudha. Uummata yoo uffate uffannaan irraan bareedne jechuudha. Uummata yoo uffatan uffata keessaa lafeen hudduu isaanii keessaa nama waraantu jechuudha. Uummata yoo jaarsa hojii gachiise jaarsa isaanii lafee waraantu jechuudha. Sini galee uummata yoonii fi wajji gachiisa jaarsi isaanii rifeensa irraan agara jechuudha. Uummata qaamni mataa isaanii nama waraanu jechuudha. Maalatti hinaaftan asutti? Leesh natti hinaaftan? Leesh dhiisa naa dhabdan? Leesh mataa na nyaattan? Leesh bakka deemtanii qiyaamaa narra dhaabdan? Leesh bakka deemtanii dhaabbata na kuttan? Leesh ajandaa na godhattan? Leesh maal abbaa keessanii live seenee taphachuu hin danda'u? Waan ofii rifeensi walii kamii? Rifeensi kajalaa san. Kajalaatii fi kabubaa jalaati. Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim. Way way, hojii ta'e nyaadhu waan ofii, wallahi alazim. Astaghfirullah alazim. La namni baalagee naa jettu jala jirti. Baalageessi. Baalageessi. Baalageen. Baalageensi baalageen. Mee namni 600 kan keessa obsee, thank you, laal profile kiyya godhatanii godhatu. Kottaa profile kiyya godhadha, alaa akka ajaa'ibatti profile kiyya viidiyoo tiyya duwich naa godha. Injifannoon kana suuti injifannoon galtee asuun teessan isinii galee warri na jaalattan qofti injifannoon galte. Namni 628n kuni asuu Ooroo enda Qiddisti Fannoo guyyaa baatiin tullumtee July gaafa guyyaa 8 halkan keessaa sa'a 10 akka Itoophiyaatti akkanarraa hin hafne. Kan na jaalattan ka giiftii kan nu hin dandeenye tap tap copy link profile kiyya naa godhadhaa kottaa. Profile kiyya suuraa kiyyaa miti, profile kiyyaa fi kan miciyoo wal bira godhadhaa kottaa. Profile kiyyaa fi kan miciyoo wal bira godhadhaa kottaa, lakkoofsa takka takka tokkodhaa isiniin galcha. Ol seentanillee alwaa miskiin xalaba akkana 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 taphanna. Abbaa feene wajji arrabsinee abbaa feene dhiibnee dafaa ol seenaa. Profile kiyya godhadhaa kottaa. Profile kiyya giseen isin jiru ka profile kiyya gubbara jiru shut godhadhaa kottaa. Isinii galee profile kiyya kan achirra jiru shut godhadhaa kottaa. Hin goonu tan jechuun laal ta bineensa ifirraa qabdu tun bineensa irraa qabda tu bineensa irraa qabda, namticha bineensa kana irraa qabda, bineensi ajoochu tortortu baktii irraa akka saree bulgu sagaxee hinaaftu buttu. Ani ijoolleen na jala jirtan nama na arrabsu arrabsu jira malee nama na arrabsine arrabsutti hin jiru. Ani gizeen dura mana kana banadhee seenu ani taphadhuudhaaf hin seenee, ani live seenee taphachuudhaaf hin seenee malee, taphachuu game taphachuudhaaf seene malee ani nama arrabsuudhaaf hin seenne. Ani isin arrabsuu hin seenne, garuu immoo akkanan seenee na arrabsuu eegalan. Eegalaan immoo ittiin fufee, bakka. Ittiin fufee hinaaftuu ciisanaaf hin dhabne, ciisanaaf hin qabne. Hinaaftuu bututtuu ittiin fufeen hinaaftuudha ni hinaaftuu ni bakka ciisachaa namaaf hin qabne. Ni yeroo ni ummata dhiifama namaaf hin goone girrisaa. Ummata bulguu, ummata wal bira shaggaa, ummata hormaan jaddaal jechuun ummata jiruu namaatiif jee ciisa dhabu. Bulgoota bulguu. Wayi waan biraa fidda osuma deddeemtuu qaama qullaa wayii as keessa wayi ol hin baasin gaala. Waay gud. Yaa Rabbi ol hin baasiniif. Copy link naa godhaa mee xiqqoo warning narra jira. Mee laali mee hayyee hafuun tuni dheerinni ishii qaamni ishiidhaa dheertuu qalladhullee dheertuu qaamni kiyya kun kana isinii galee mee osoo hin daawwallee qabaachuu baadhe dhaabbina ishii kana laalaa. Copy link yeroo shan shan naa godhaa akkasuma. Taphadhaa, manni kiyya mana gameaa fi jinni osoo hin taane faniidha, mana bashannanaati. Copy link godhaa, copy link godhaa namoota yeroo shan shan. Hayi amma ati garuu style kana style ajaa'ibaa dhaabbatte. Itti taphataa. Eh? Alhamdulillah ji giseenii fi haxxisootti alhamdulillah ji. Irhamukumullah wallah barak. Amma styleli keessan baay'ee bareeda. Dhaabbata illee ni qabda. Mee atiin tun nama waa siin jajja'u kanaaf akka gorsaatti maal jettaa mee fakkeenyaaf? Jecha diddiraa osoo hin taane, wait, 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 jecha diddiraa osoo hin taane, akka nama gorsuu tokkotti nama waa siin jajja'u kanaaf maal jetta? Maal jettaa mee nama waa siin jajja'u kanaaf? Aywa, amma ifaa akkasi dhiise, amma kanallee bareeddadha. Likkitti ifaadha, ifaa sana akkasuma dhiise yoo dhiifan. Miliitee usaame. Littee Usaame. Inuma sirraawa namni ni laan zanni hin badinaa. Maaliif jennaan, numa sirraawa, akkanatti jecha kanaan jiinaani ni gorsinaa. Ta'ararraas borborraas iftaan diddummoo hiinee tumna, akka nama harree hidhatee tumuu ni jira, harree ba'aadhaan deemuu didde hidhanii tuman, akkasitti tumnaa ni gorsina dura. Dhageessa asu, mee atiin tuni namoota waa siin jajja'u kanaani maal jettaa mee, akka nama diddiruu osoo hin taane, akka nama gorsuu tokko maal jettaa mee? Nama akka nama gorsutti, tokkoffaratti warra na arrabsu jechuudha. Warri na arrabsan guyyaa har'aa tanaa kana sa'a haga na arrabsan keessatti naaf barreessanii jala naaf barreessan malee, ani block isaan godhaa, isaan immoo guyyaa qiyaamaa waliin malee waliin garuu immoo ni na arrabsaa, ni na arrabsaa, ni na arrabsa. Nama na arrabsa jalaan callisu. Ani arrabseen gala malee arrabfamee hin galu. Ani tumamee tumeen gala malee tumamee hin galu. Akkasiin jaa warra komantii bara. Dhaamsaa kun kana bara nama maal dhaamtaa hin jee bar, waan namoota nama arrabsuuf maal dhaamtaa hin jee malee waan akkana haasa hin jenne. Sagateen jaam warra nama arrabsu, sagateen jaam. Dhaamsa, dhaamsa. Yaa Kaalid Hamzaan kun bar nama akkasiiti, wallaahi. Nama akkasiiti bar, muudii qabachuu barbaada. Wici. Nama. Baasa. Bai. Hot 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 qilee seeni kotu bai. Ay, numa gorsaa, wallahi. Numa fayyiti guyyaa tokko yoo rabbi jee. Si darbite. Asuma asiin kun rabbi biraa namaa dhufa, rabbuma biraa namaa hanqata. Gorsaani. Namoonni jala yaatanii arrabsoo fi kana gootanillee hin arrabsinaani, numa gorsaanidha. Guyyaa tokko kun ni jijjiirama. Hojii. Guyyaan namni kana sirreeffatus ni dhufa. Wanti hundi ni jijjiiramti. Namni ati kalee akka badatti eeydu guyyaa jijjiiramee dhufuu jira. Namni ati akka gaariitti eeydu guyyaa inni jijjiiramee karaa badaa irratti argamuu jira. Namni hundi ni jijjiirama. Ammas namni tokko tokko akkamiin beekta, ammas intalli dhalaa amala intala dhalaarraa, intala dhalaa isii badii balleessitee jirtu yoo maa balleessite jettee akka nama itti lollolonii godhatte itti sharafti. La wanni dhalaa teenya kana qarra yaasee fixe maali? Irra guddaa wanni uffata irraa yaasee fixe, kaanis uffata yaafattee ala yaatu maali? Maaliif waan akkanaa daleetan, isin sharmuuta, isin baalageedha, isin jedhanii baalagee. Itti himan. La jecha lamaan sana Siddi. dhugaa dhageesse. Ana sharmuuta, anaan sharmuuta itti eegaa, anaan sharmuuta itti godhee si agarsiisee itti kutti amala dhalaa. Maali kun Dhaloota isin baalageen? hundi warri ati irratti teete shamarran kun amala sanni qabdan. Waan takka gaafa namni jecha diddiraatiin dhufee sitti hime, namni kun Musliima akka kiristaanaa. Hallootu takka qaba, hallootuun tun si facaatii girgirri uuma namni ka'ee. Yoo ammoo nama tana intala badii hin balleessin sossobdee dirqiin badii isiin ta'e fudhachuu dandeessi. Sossobdee. Nama jara na Dhalaan dhageessise sossoba afaan hin taane jaalatti. dubbate. Dhalaa fi ijoollee xixiqqoon waa itti kannanis sossoban akkuma tokko. Guyyaan namni tokko jijjiiramu ni dhufa. Ashiir numa gorsaanii nama. Hawaasa ittiin deebiin Wal sagalee gorsaa ofii bakka yaatanii waliin tuttuqina. walitti qaba. Ay, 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 ay. Guyyaa kaan ta'an gorfanii, guyyaa ta'an kaan gorsanii. Ay. Amma nama 600 as ture, nama 600 kanarra dhaamsa qabdu dabarfadhu jaan jeeti. Haya, eessa dhaquuf deemtare? Tun gaafii deebisuudha. Itti Fatiyaan baantan tun amma gaafii deebisuudha jira jirti. Dabaan isii gaggaafadha isiillee. Isii. Ajaa'iba Rabbii nama dinqisiisa. Ay, Hamziyye, ati bar I am romantic. Atiitu bareedduudha bara. I am Bareedduu romantic. baratiitu. I am romance. Hamzishaa bareeda. Ililli fakkaata. Namayyuu jaallata. Hamziyyee bareeda. Namayyuu jaallata. Na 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 keebbisaa hin baasu. Na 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 ni na. Halkan illee gizee raftanii wajjin Hamzaan bargaaf tokko irraa baasu jedhee wallaalina dide, taaggalee namni miira keessallee gizee jiru kofiyyaan baasu hin baasu ni. Astaghfirullahi alazim. Miira maalii? Hamziyyaa, akkam jirta? Akkam ati, nagaa? Harree isa bashannanu jirta koo. Eh? Harree isa bashannanu jirta. Sagalee. Sagaleen tee cufamtee jirti si jala. Hin jiru ammallee sagaleen tee. Sagaleen tee hin jirtu ammallee. Ni dhageessan ijoollee jiru. Ah. Eessa jirta koo? Gaas, daddafa tap tap godha. Hamza, sagaleen kee hin jiru. Akiyya moo? Sagalee kee. Ana moo? Si biraa bara, si biraa akkas nu godhaa jira. Nagaa. Illee badee dhufaa jira. Wallaahi kiyya boo hin jiru boo, sagaleen isaanii jira. Oromoo takka takka barreessaa yoo jiraate mee. Ammallee hin jiru. Kiyya. Yaa, feetirraa yoo. Ammoo. Hamza. Yaa, anna bira ni jirta bara, si bira malee. Haa, Madina. Maal godhee isinii gaafa dharee akkamitti? Kanan kabaara, okay. Fati. Ati een yakun. Taala taala. Wacii godhee deebisamuu kan godhure. Maaltu si digaa? Ay, aan Fatiyaa. Fatiyaan sun xiqqoo wayyoo itti artii bar, gaafa namni si arrabsu. As arrabsu, wallaahi. Rabbi bira wal gaafanna jetti. Jijjiirama irraa tokko barbaada. Wallaahi laasii. Lip si godhe, lip nama godhuu miti. Suuta ji'i waan akkatti wal gaafannu jira. Jijjiirama irraa tokko. Oi, ani kajahu. Taaptaapiin keessa nama haganuma bakka komantuma godhaa, bakka. Komantuma keessan jala bashannanaa usaadha. Hai, hai, hai. Ifaan waan guddateef oowwaa jirti silkii. Ai, ai, komantiin nama takka takka maal jetti giseen hin gad dubbisu. Galti sana.